Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaa keenya siin jedhan. Rooba Abdullah Haarun naan jedhan. Gaafii takkaan si gaafadha, ayyamamaadha. Egaa waan hin beeku yoo taate nin deebisa, taan Allahu alami jeetti dabarsuus hayyamama inshallah. Ayyee, gaafiin akkana jetti. Dubartiin osoo jaarsi isii jiru, osoo nikaan jaarsa irra jiru jaarsa biraatti heerumuu dandeessu dubartii tami? Dubartiin osoo nikaan jaarsaa irra jiru jaarsa biraa heerumuu dandeessu. Ayyee. Ah, ah, ah. Ulfaattu moo? Dubartii tami? Ah, dubartii jibbamte kaa. Hin arganne, yaali yaali, chaansii tokko ni qabdaa, yaali. San booda daawwattootaaf dhiifta. Eh? Boota ta jaarsi jibbee kaa. Daawwattoota keenya, yaala isinis koomentii irratti deebisaadha. Gaafii ajaa'ibaati. Dubartiin osoo jaarsi isii jiru nikaa jaarsaa osoo qabdu jaarsa biraatti heerumuu dandeessu dubartii tami? Koomentii irratti naa deebisa. Salaamu alaikum.